Obboleessa abbaa manaa akkasii argee hin beeku. Seenaa obboleettii keenya takka isiniif qooda. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kiyyaana jira. በልቤ ላይ ጸጸት ሐዘን ዘርተሽብኝ ከእንቅልፌ ስነቃ እባክሽ አትሂጂ። Seenaa obboleettii keenyaa isiniif qooda. Yaada keessan koomentii jalatti qooduu fi hin dagatina. Maal akka isheen gochuu qabdu ijoolleen baay'een gaafa seenaa isaa nutti ergattan tarii koomentiin nama tokko jijjiiruu danda'a. Yaadni nama tokko akka yaada nama tokko miti. Fakkeenyaaf yaada inni qabu namni tokko qabaachuu dhiisuu danda'a. Kanaafuu wal gargaarsa jechuudha. Sammuu namni tokko qabu tokko immoo dhiisuu yookaas immoo beekuu dhiisuu danda'a waan ta'eef yaada keessan maal akka isheen gochuu qabdu, eessa akka isheen deemuu qabduu fi maal akka isheen gochuu qabdu yaada keessan qooduu fi hin dagatina. Abbaan manaa koo biyya Arabaa ergi deemee naannoo waggaa 9ti. Haa ta'u malee biyya keessa yeroo hin jiru ani mucaa ilmaa tokkoof mucaa durbaa tokko waan hin qabuuf biyya keessa taa'ee jiruuf jireenya koo fooyyeffachaa abbaan manaa koos qarshii ji'aan natti ergaa qarshii tokko osoo hin hambifatiin waggaa hamma kana ergi natti ergee booda lafa bitii yeroo naan jedhu anis lafa bituuf waan godhu wallaalee akka ta'us wallaalee tarii qarshii eessa dhaqattee naan jechuu dandeessu waan ta'eef abbaan manaa koo obboleessa isarra eegoo yookaas kan umarra alatu waan jiruuf amantummaatiin mana tokko keessa galaa. Ani haadha manaa koo gara maatii koo bira yeroo nageessuu didu yookaas maatii isaa bira akkan taa'u waan hin barbaanneef obboleessi isaa irra eegoo yookaas irra xiqqoo waan jiruuf obbolaa isaa warra gurguddaa isee kan xiqquma kan jedhamu dargaggeeyyii yookaas fuudha kan hin geenye reefuma shabaaba yookaas dargaggeessa kan jedhamu fidee mana kootti yeroo gashu abbaan manaa koo deemee naannoo waggaa tokkotti mucaan kunis yaada isaa jijjiirachaa yoo ani gabaa deemu eessa deemte yoo ani bakka tokko deemus ani abbaan manaa kee yookaas obboleessi koo amaanaa sitti kennee natti si kennee deeme waan ta'eef ati garuu maaliif oliif gadi deema jechuun inumaa akka abbaa manaatti na reebuu na qaxaqatu yeroo eegalu anis yaa carraa koo obboleessi abbaa manaa koo maal gochuuf na reeba jechuun naannoo waggaa tokkoof baatii 5 ergan fixee booda ijoollee 2 waan hin qabuuf abbaan manaa koo ergin waggaa hamma kanaa fixee booda qarshii insi gahaa ijoollee kan itti fayyadamtuu fi kadhatti fayyadamtu xixiqqeessaa deemii lafa nuuf bitii mana ijaaranna jechuun qarshii yeroo duraa ji'a natti ergu ji'a 2 yookaas ji'a 3 qarshii baay'isee natti ergu yeroo jalqabu mucaan kun garuu qarshii kana akka itti darabahu akka itti nyaatee ugu yookaas akka itti bashannannu siree gaarii habaaboo gaarii waan adda addaa yoo mana keessan goone na lola waan ta'eef inumaa erga waggaa 2 fixee bakka ani ciisutti siree koo irratti dhufee waan abbaan manaa koo na gaafatee yookaas gonkumaa isa waliin hojjedhee hin beekne waan addunyaa kanarratti safuu jedhamee beekamu innis yeroo na waliin jalqabu anis gurbaan kun eessatti waan akkasii bare kuni maali jechuun baay'ee of dinqisiifachuu yookaas of taazzabuu guyyaa gaafasii waan addunyaa irra hin jirre ergan dabarsee booda gonkumaa abbaan manaa koo yeroo inni natti daawwalu silkii yoo barbaade irraa kaasuu yoo barbaade immoo dhiisuu yoo barbaade tuffachuu yoo barbaade arrabsuu ani ijoollee kee guddisaa diqaalaa kee eessa dhaqadha jechuun abbaa manaa koo yeroo isa cinquu jalqabu innis ati maaluma taate bara kana keessa nagaa hin jirtu qarshii xiqqeessi fayyadame kan hin jedhe unumaaf ijoollee keenyaaf malee maal taate jechuun yeroo inni natti dubbatu anis aaree yoo siin taane gara ijoollee keetti kottu ani biyya Arabaan deema jechuun inumaa mucaa kana waliin mana buluu dhiifne ijoolleen koos jajjabaachaa waan dhufteef hoteela qabannee mana siree bulaa yookaas lafa barii galaa akka barbaade ta'a qarshii inni ji'a 2-3tti erguu jalqabe ji'aan erguu yoo baatte ani hin barbaadu yookaas of ajjeesa jechuun ergisa cinqee innis wanti siif hin taane naaf maal naa godharee jechuun itti fayyadame jechuun ijoollee koo waliin akka itti fayyadamu qarshii osoo kana godhi sanan godhi jechuun erginatti ergee booda anis qarshii kana akka barbaade gochaa gurbaan sun homaa waan tokko waan hin qabaanneef barataa waan ta'eef anis baay'ee isa jaalachaa inumaa abbaa manaa koo caalaa gonkumaa abbaa manaa koo ani hin jaaladhu garuu kan na jaalatu isa waan ta'eef ani garuu jaalala tokkollee isarratti kan hin agarre mucaa kanarratti waan hin bareef baay'ee isa jaalachaa yoo fedhu silkii yoo fedhu waan inni barbaade caammaa wayyaa nyaata isaa anataatiin jijjiiraa akkaataa kanaan osoon isa wal'aanaa jiru abbaan manaa koo guyyaa tokko daawwalee
nyaarri isaa yookaas fuulli isaa yeroo hundaa viidiyoo waan daawwaluuf guyyaa har'aa garuu sirrii ta'uu didee ati maal hojjetta Itoophiyaa keessaa gara biyya Arabaa kootu hojii hojjedhu walumaan hojjenna ani kophaa koo nan dadhabe yeroo naan jedhu anis gonkumaa waan kun hin ta'u ani yookaan of ajjeesa malee biyya Arabaa hin barbaadu yeroo isaatiin jedhu ani duraan biyya Arabaa deemaa alaamaa yookaas yaada waan hin qabuuf garuu erga mucaa kana mi'eeffadhee qarshii kan ergu tokko kan nyaatu anaaf obboleessa kan akka barbaade ta'u unu waan ta'eef haa ta'u malee waan kun baay'ee waan natti toleef anis abbaa manaa kootiin gonkumaa gara biyya Arabaa hin deemu lammaffaa narratti hin daawwaliin jechuun inuma qarshiin ergitu yoo ta'e ijoollee kee kana godhaa sana godhaa jechuun yeroo hin doorsisu inni garuu anaaf ijoollee isaa baay'ee waan jaalatuuf waan kana akka hin raawwanne gonkumaa waan barbaaduuf qarshii miti yoo barbaade kalee koo gurguree siifan erga jechuun halkan tokko osoo hin buliin yeroo inni qarshii naaf ergu ani garuu gurbaa kana waliin halkaniif guyyaa laayivii adda addaa osoo hin dabarsaa jiru guyyaa tokko abbaan manaa koo gara biyyaa akka galu yeroo natti himu anis mana maan ijaaranneerraa mala qabnaa gara biyyaa dhufta jedhee yeroo isatti himu innis hojiin biyya Arabaa nagahee jira ijoollee koo yaade waan ta'eef gara biyyaa galaa jedhee yeroo natti himu anis gonkumaa gara biyyaa yoo galte maaliin akka jiraannu hin qabnu waan ta'eef asin deemin jedhee yeroo isatti himu innis tole hin barbaadu gara biyyaa hin galu isinumaan jiraachisa jechuun yeroo as ta'u mucaan koo kan hangafaa ilmi umriinsaa waggaa 12 ol waan ta'eeruuf haa ta'u malee jabaatee haala silkii abbaa isaatti daawwaluu waan adda addaa waan beekuuf guyyaa tokko abbaa isaatiin eessumeen koo yookaas obboon koo haadha koo waliin osoo waliin gatanii ani argee jira jechuun yeroo inni dubbatu innis baay'ee rifaatuutiin dhugumatti waan kun ta'amu jechuun sagalee mucaa koo waraabbatee bakka ani hin jirretti mucaan koo silkii abbaa isaatti waan daawwaluuf yeroo baay'ee sa'atii baay'ee waan haasa'aniif ani garuu obboleessa isaa waliin bakka barbaade deema mucaan koo garuu bakka ani hin jirretti abbaa isaatti waan himuuf guyyaa tokko inni mucaatiin viidiyoo waraabii oksiitii yeroo jedhu osoo nuti lama taanee waan Oromoof safuu jechuu miti addunyaafuu safuu kan jechisiisu osoo hojjechaa jirru mucaan nu waraabee abbaa manaa kootti waan ergeef anis waan godhu wallaalee maraadhee gaafa immoo banee ilaalu yookaas silkii banee ilaalu viidiyoo koo inni ilaalee haa ta'u homaa miti jiraadhu rabbi umurii kee si haa dheeressu jechuun yeroo inni barreessee natti erge irraa bahu ani addunyaan natti naannofte yookaas addunyaa wallaalee gurbaa kanatti inni argee jira maal godha jechuun innis yoo arge maal si godhare inni biyya Arabaa jira eessatti si argaa jechuun yeroo na jajjabeessu anis jecha isaa gonkumaan fudhanne waan ta'eef okatee ufee lubbuu kiyya balleessuu danda'a mana kanaan baha mana naaf kireessi yeroo hin jedhu gurbaanis eessaa fideen siif kireessa kan na waame sii miti moo jechuun hinumaa akka ani ofii dura jaaladheetti teelaa jaaladhe malee an dura gonkumaa waan hin jaalanneef haa ta'u malee umarratti akka ani waan jaaladhe ofii isaa deebisee anaan lolu ati baalagee haadha manaa obboleessa koo taate waan hin taane keessa nagashite qoricha na nyaachifte akka na nagoote malee jechuun boo'aa maraachaa obboleessa isaatti sagalee ergee haati manaa kee qoricha na nyaachifte kana na goote malee gonkumaa ani kanan beeku jechuun yeroo inni boohe obboleessa isaatti himatu anis maal gochuu qabare dubbiin gara kootti naannofte mitiire halkan tokko naannoo baatii 3 yookaas baatii 4 ergi fixee of dagannee yookaas isa dagannee hin dhufu jennee ergi ifnee booda inni garuu halkan tokko ofee biyya keessa jira namni daawwalee yeroo natti himu anis waan godhu wallaalee ijoollee koo fudhee yeroon gara magaalaa Finfinneetti badu hinumaayyuu mana fira kiyyaatti waan badeef inni immoo mana fira kiyyaa sana waan beekuuf gaafuma dura ufu achitti waan bu'eef anis waan godhu wallaalee obboleessa mucaa harmee kootii bakkuma sanatti erga ajjeese booda anis waan godhu wallaalee ergan badee haa ta'u malee maaliif ajjeese jechuu dandeessu yeroo inni dhufu mucaa sanatu gadi bahee barri jalaa bane waan ta'eef inni garuu battaluma ergisa galaafatee ani karaa foddaa yookaas maskootii utaalee bahuun yaa rabbii bagana baaste jechuun mana namaa galee hojjetadhee booda namoonni bira galee hojjettoota abbaa qabeenyaa waan
ta'aniif gara biyya Arabaa erganii booda abbaan manaa koo jireenya cimaa jireenya kanan godhamne ergi godhatee booda haadha manaa biyya Arabaa turteettu mana ijaarattee makiinaa qabdu haadha qabeenyaa akkanaa kadhin jedhamne magaalaa Finfinnee keessaa sargii ajaa'ibaa ergi godhatee fuudhee booda mucaa koos fudhatee ijoollee koo lamaanis ofitti ergi fudhatee naannoo waggaa waan fixeeruuf ani garuu amma waan isinitti himuu barbaadu tarii situ badii qaba jechuu dandeessu. Obboleessi isaas baqatee badee biyyuma Arabaa kana keessa yeroo ufi qaba waan ta'eef amma yeroo muraasa keessatti akka walitti dhufnu aniif inni waliif daawwalaa waan jirruuf ammas sirriitti akka walitti dhufnee wal jaalannee jireenya keenya kaduraa akka itti fuftu anis nan beeka waan ta'eef haa ta'u garuu kanarratti mee isin maannaan jettu gara ijoollee keetti galii ijoollee kee guddifadhu jettumoo mucaa duraan dhiiste sana yookaan obboleessa isa waliin jiraadhu jettumoo mucaan sun garuu yeroo hundaa nama si fuudhu sitti fakkaataa'ee obboleessa koo waliin adda nu baaftee an sababii keetti ija biyyaas ija maatiis ija abbaa manaa kees baqadhee kanan biyyaa bahe sababii keetti jechuun yeroo baay'ee natti daawwalee natti dhaadata waan ta'eef ani garuu baay'ee isa jaaladha. Ijoollee koos biyya galee arguu barbaada. Gurbaan sunis biyyuma kana keessa hojjetachaa waan jiruuf haa ta'u malee ani gara isaa deemuuf fedhii waan hin qabuuf maadaamiin koos gonkumaa biyya kana keessatti bahuun hin danda'amu. Yoo biyya galuu barbaadde biyya gali naan jetti, yoo ta'uu baate baduu dandeessa naan jetti waan ta'eef ani garuu gara mucaa sanaatti bada jedhee yeroo tokko yaanni koo mucaan kun dhaheessi ajjeesaa asuma hojjetadhu naan jetti, yeroo tokko immoo mucaan kun homaas hin godhu gara isaa deemee jireenya kee uffadhu naan jetti. Haa ta'u malee ijoollee koos baay'ee waan hin jaaladhuuf mucaa kanas baay'ee waan hin jaaladhuuf inni garuu qarshii natti kennitee kan hojjechaa turte gara biyyaa erginee lafa bitannee mana ijaarannee achii booda walitti dhufna biyya kanatti jechuun yeroo inni na gaafatu ani garuu qarshii miti inni na fu'ataanaan lubbuu kooyyuu waan hin kennuuf mee isin yaada keessan maal jettu? Kushinaa Arabaa keessa taa'ee mana keenya ijaarannee qarshii isatti ergee gara isaa deemumoo ammuma gara isaatti baduumoo moo walumaa galatti ati badduudha? Dubartii obbolaa lamaan adda baafte maatiirraas adda baafte ati hin taatu naan jettumoo mee badiin koo bakka kamitti yaada keessan naaf qooda. Ana obboleettii keessan akkuma keessan jijjiiramuuf gara biyya Arabaa dhufee haa ta'u malee garuu ijoollee koos dhabee abbaa manaa koo kabajamaa jaalatamaa umurii koo guutuu kan akkasaa argachuu kan hin dandeenye isas erga dhabee booda haa ta'u malee ammas ergisa dhabee isa kana dhabuu waan hin barbaanneef mee yaadni keessan maal naan jettu? Galatoomaa itti obboleettiin keenya. Yaada obboleettii keenya isinii dubbiseetiin ka'a maal akka isheen jette hundi keessan dhageessanii jirtanii maalirraa akka isheen kaatee fi maal akka isheen taate yaada keessan akka qoodanii fi abdii qaba. Haa ta'u malee obboleettii keenya anillee yaada kiyya amma tokko qooduu fi barbaada. Obboleettiin keenya tokkoffaa dogoggorri ishee abbaa manaa gaarii erga qabaatte yookaas immoo abbaa manaa ofii isaa biyya Arabaa deemee hojjedhe si jiraachisa. Ati garuu ijoollee kanaaf guddisii biyya keessa taa'ii lafa nuufiti gaafan galee mana irratti ijaaranna nama jedhee ishee jajjabeessu. Isheen garuu obboleessuma manatti gashattee waan akkasii erga gootee booda jiruuf jireenyi ishee akka jalaa bade nutti himtee jirti. Haa ta'u malee ilmi namaa kamuu hin dogoggora gaafa jennu namoonni tokko sibiiluu hin dogoggora maashinii hin dogoggora waan jedhaniifi maashinii dogoggora osoo hin taane nama hojjetu sanatu dogoggore maashinii dogoggorsiisa malee maashiniin gonkumaa hin dogoggoru. Ilmi namaas akkasuma erga ofii keenya dogoggorree kaanee booda ani akkas miti seexana akkas na godhe yookaas immoo waan akkasii hin beeku jechuun waan tokko waan sobaa ta'uu danda'a. Jalqaba gaafa abbaan manaa kee obboleessi koo mana keetti haa galu gaafa jedhu innis badii qaba atis badii guddaa qabda. Sababiinsaa inni obboleessa isaa mana kee kaayee deemuunsa badii guddaa qaba. Sababiinsaa inni obboleessa kee miti, fira kee miti, aantee kee miti, dhiigummaa wal keessaa hin qabdanii. Osummaa dhiigummaa wal keessaa qabdaniiyyuu waanummaa fedhasoo ta'eyyuu dhiiroo waliin mana tokko keessa galuun baay'ee takka ulfaata. Hundi keessanuu hin beektanii bakka kanatti abbaan manaa keessa badii qaba atis badii qabda. Haa ta'u malee abbaan manaa kee xiqqoo badii kan dhabe maaliif mucaan sun yeroo sana baay'ee xiqqoodha jettee. Haa ta'u malee inni garuu dafee biyya Arabaa deemee waggaa lamatti kan deebi'u isatti fakkaate hammasitti mucaan kunis baay'ee
xiqqoo waan ta'eef obboleessa isaa ka gurguddaa dhiisee ka xiqqoo mana sanatti gashee yeroo mucaan sun waan kana si gaafattuuf waan kana sitti yaadu ati immoo gonkumaa diduu qabda turte mana kootii bahiyyoo waan akkanaa ta'e erga harkaan si guddise waan kana hojjettaa soo jetteete mucaan sun sitti suqu yeroo tokko tokko dhiirri nu qabate dhiirri akkana ta'e jennee kan haasofnu ofii gaafa nyaara yookaas immoo ija itti ilaallee gaafa kofalledha jechuudha. Yeroo tokko baay'een keenya osoo karaa deemnu yookiis immoo osoo biyya fagoo deemaa jirru yookiis biyya halagaa biyya ormaa kan jedhamu biyya keenya keessatti biyya keetii baatee biyya fagoo keessa deemaa jirtu dhiirri tokko dirqamaan caakkaa argatee yookaas immoo bakka namni hin jirre argatee bakka sanatti yoo si gudeede kun dhugumatti gudeeddaa jedhama yookaas immoo isatu humna si caalee si qabate jedhama. Garuu gaafa nama waliin kofallee dhiira manuma keenya keessatti gashinee harka keenya nyaachisaa obaasaa yookaas immoo osoo inni nurratti waa yaadiin waa ofii keenya yaadnu yoo ta'e dhiirri gonkumaa waan nu dhiisu miti. Obboleettiin keenya dogoggorri guutummaa guututti hankeeti jechuu barbaada. Sababiin isaa mucaan sun akkuma waan kana sirratti yaade namni gaafa waan kana yaadu itti yaadeetu gara waan erga xumura gaheetu gara xumuraatti deema. Haa ta'uyyuu malee dursa si gaafachuu hin dhiifne waan kun nurraa bareedaa nurraa hin bareedu jedhee si gaafachuu hin dhiifne yoo ati fuula itti laatte mana keessa argadheera namni argu yoo ati jette wanti hundumtiyyuu akka ati gootedha jechuudha. Ani ammas illee waan sitti himuu barbaadu obboleessa isaarraa soo fagaatte baay'ee gaariidha jedhee yaada. Sababiin isaa obboleessa isaayyuu hin dhiifte innis sababii keetti obboleessa ofii dhiise waan ta'eef jireenya siif ta'a jedhee hin yaadu. Maaliif obboleessa isaa soo dhiifte nama biraatti soo heerumte gaariidha jedhee yaada. Ijoollee koo yaadee gara ijoollee koo gala yoo galuyyuu manuma isaa ijoollee koo dubbisas jettee jirta. Inni abbaan manaa kee duraa jireenya godhatee haadha manaa gaarii qabaatee jireenya ofii dhamdhamachuu jira. Gaafa achi deemte dhayee yoo si ajjeese illee namni isa gaafatu hin jiru. Sababiin isaa inniyyuu siin akka godhu dhabee waan baay'ee si jaalatuuf si ajjeesuu dhabeetu deemee dubartii biraa fuudhe. Ati immoo deemtee abbaa manaa kooti ijoollee koo dubbisa jettee gaafa argite si ajjeesuuf wanti duubatti isa deebisu tokko illee hin jiru jechuudha. Kanaafuu otoo isa bira deemuu dhiiste ijoollee koo maalii koo jechuu ifte hojii keessa hojjetatti baay'ee gaariidha. Nitti aanu qarshii fidii yoo ati qarshii fiddee mana waliin ijaarre achi booda mana arabaatii baatanaan jedhe jettee gurbaa sanatti qarshii kee guutummaa guututti soo erguu istee baay'ee gaariidha jedhee yaada. Maaliif inni ganaa durba yookaas hiriyyaa isaa barbaaddatee fuudha malee haadha ijoollee lamaa dhimmatti fuudhuufi hin qabu. Tokkoffaa maatii isa abaara, lammaffaa obboleessa isaa wajjin wal jibbee hafa. Kanaafuu nama si fuudhu sitti fakkaate qarshii keessirra nyaachuuf deemuu jira. Baay'een keenya gaafa namni tokko nu jaalatu qarshii fidi gaafa jedhu dhuguma nu jaalate nutti fakkaachuu danda'a. Maaliif qarshiin har'a waan nuti akkaataa kameen kushinaa arabaa keessa dhaabannee akka finne umuriin keenya itti cabe, lukti keenya itti cabe, dugdi keenya itti cabe, ukkuba kalee itti godhanne har'a garuu gaafa kushinaa arabaa keessa dhaabannu nyaatas haa argannu bishaanis haa dhugnu waan fe'es haa ta'u nutti beekamuu dhiisuu danda'a. Sababiin isaa biyya kana keessa ho'a jira. Araba sitti iyya dadhabbiin keessatti dhagahamuu dhiisuu danda'a. Garuu guyyaa tokko biyya galtee qarshii tara namaaf laattu kun guyyaa biyya galte si gaafata. Qarshii irratti 500,000 namicha kanatti laattee mana ijaartu gaafa mana galtee dugdi keessi dadhabee gurbaan sun si'isee nama biraatti heerumtu gatii si kaffashiisa jechuudha. Kanaafuu isa waliin mana ijaaruu iftee dhuunfaa keetti osoo mana kee ijaaratte yookaas immoo qarshii kee walitti qabatte gaafa biyya galtu magaala biraatti bakka abbaan manaa keessi arguu hin dandeenyetti bakka dhiirota addunyaa kanarraa baay'ee jira waan ta'eef isaanitti deemte soo heerumte gaariidha. Maaliif gurbaa kana jaaladhe jettee abbaa manaa koo duraa hin jaaladhu isa kana garuu baay'ee hin jaaladha argi jettee jaalalli isaa guutummaa guutuu si keessaa badee gaariidha jedhee yaada. Si qofaa osoo hin taane namoonni baay'een kan akkas fakkaatu hin jira. Maaliif ka abbaa manaa caalaa obboleessa ka jaalatan baay'eetu jira. Garuu boonni isaa salphina akka ta'e homaa shakkii takka hin qabu. Asumarra tasoo abdii kun yaada kooti. Hordoftoonni kiyya yaada maal qabanii fi maal akkasiin jedhan koomentii jalatti dubbifachuun hin dagatiini. Akka nama tokkotti waan sin gorsu yoo jiraate ijoolleen baay'een seenaa yoo argachuu baattan seenaan keessa wal fakkaataa yoo ta'e fakkeenyaaf waan qarshiitti gara qarshiitti deemu yoo ta'e dhiirri tokko qarshii naaf ergi kana naaf godhi yoo akkas ta'e malee sin fuudhu yoo isiniin jedha ta'e qarshii keessan guutummaa guutuu soo iftanii baay'ee gaariidha jedhee yaada. Sababiin isaa qarshiin kee har'a si gaafachiisuu dhiisuu danda'a, gatii si kaffashiisuu dhiisuu danda'a.
Kanaafuu baay'een keessan qarshiin maal akka ta'e gadi fageenyaan baradhaa isiniin jechuu barbaada. Baay'een keenya waa'ee qarshii gadi fageenyaan hin beeknu. Qarshiin maal akka ta'e ijumaan agarra malee namoonni baay'ee waggaa 12 ta'anii waggaa 10 ta'anii biyya Arabaatti kan deebi'an nama gargaarsa yookaas immoo dhiirri tokko na fuudha, namni sun na fuudha, namni sun immoo na dhiisa, qarshii itti erguudha. Mucayyoon tokko kanan qaamaan beeku seenaa osoo hin taane mana ajaa'ibaa ijaartee fi mana akkana hin jedhamne soofaasaa waan adda addaa sargashitee fi booda deebistee immoo nama biraatti heerumte waggaa 15 biyya kana teessee galte. Haa ta'u malee ammallee deebitee biyya Arabaatti deebitee jirti. Kana jechuun dhiira bitaaf mirgaan bituun baay'ee dadhabbina yookaas immoo keessaafuu dubartii waggaa 35 ol dabarran faayidaa kan qabne yeroo baay'ee irratti deddeebiidha isinitti hima. Maaliif nuti umuriin keenya akka warra dhiirotaa miti. Kanaafuu qarshii keessan sirriitti qabadhaan dhaamsa kooti. Obboleettii keenya yaada keessan qooduu fi hin dagatina. Qarshii ishee akka ishee hin ergine sirriitti yaada keessan gadi fageenyaan gorsa. Ijoollee osoo gorsantanii qarshii keessan ergitan kun yaada keessan nuun ilaallatu. Maaliif har'a birrii takka birrii lamaaf jecha arabni akkamitti akka isin kabaltu, akkamitti akka isin rukuttu, akkamitti akka dafqa keessan lafarra hangalaasaa hojjettan isin iyyuu hin beektu jechuudha. Amma dandeenye masiin gorsina. Gorsa yoo dabartan immoo kun dantaa keessan nu ilaallatu jechuudha. Baay'een keenya utuma gorsa ageenyuuti irra dabarra bakka dogoggoretti yoo jiraate dhiifama isiniin jecha galatooma.